Waylun lilmuxaffifiin, warra magaalaa seenuuf deema gaa. Warri naggaddan, warri meetiraan waa safartan, warri waa hisaabdan sirri dhageeffadhaa. Naggaade isin kun cufti naggaadeemi, barattoonninis ni jira, hojjetaanis ni jira. Magaalaa teenya maa dubbataa yoo jettan, akka feene goonaa jechuudha. Dubbachuu qabu quraanni, dubbachuu qaba. Mee magaalaa akkatti carraaqqatanii muu deema gaa suuraa kana keessatti. Yaa Rabbi nu qaba. Waylun, laga azaabaa jira. Waylun, way halaaka, waan qubatti lulan san. Waylun, way halaaka, lilmuxaffifiin, warra hir'isaniif laga azaabaa jira. Waylun, khasaaraa jira, tirfii miti. Waylun, khasaaraa jira, lilmuxaffifiina, warra hir'isaniif khasaaraa jira. Warra haqa namaa hir'isan, warra haqa namaa hir'isaniif khasaaraa jira. Alladiina, isaanawwan, iza ktaaluu, yoggaa saffaratan, iza ktaaluu, yoggaa saffaratan, ala annaas, namarraa yoggaa saffaratan, yastawfuun, guuttatan, yastawfuuna, guutuu barbaadan. Warra yogguu namarraa saffaratan guuttatan. Waizaa kaaluuhum, yoggaa ifii saffaran, yoggaa ifii namaaf saffaran, waizaa kaaluuhum, yogguu ifiif saffaran, aw wazanuuhum, takkaa yogguu ifii mizaanan, yukhsiruun, ka irrisaniif laga azaabaa jira. Murtii quraanaa khala deebiin hin jiru. Waylun, khasaaraa jira, tirfiin qabu horiin, lilmuxaffifiina, warra hirrisanii khasaaraa qaba. Waylun, khasaaraa jira, lilmuxaffifiina, warri hirrisan khasaaraa qaba. Ummata akkam? Alladiina, isaanawwan, iza ktaaluu, yogguu saffaratan, yogguu saffaratan, haqa isaanii yogguu galfatan, alannaasi, namarraa yogguu saffaratan, yogguu ifii namarraa bitatan, takkaa yogguu ifii namarraa galfatan, yastoofuun, ka guuttatan, guutuu kan barbaadan. وإذا كالوهم، yogguu ifii saffaran, waan isaanii yogguu namaaf saffaran, takkaa yogguu namaaf gurguran, aw wazanuuhum, takkaa yogguu namaaf mizaanan, qiyaasan, yukhsiruuna, ka hirrisaniif khasaaraa jira, halaakaa jira guyyaa boruutis. Alaa yazunnu, san herregu, alaa yazunnu, san yaadu, ulaa'ika, ormi sun, alaa yazunnu, san yaadu, ulaa'ika, ormi san, ormi san, annahum, isaan, mabcuusuuna, ni kaafamnaan yaadani. Mabcuusuuna, ka'uuf teenyaan yaadani. Liyawmin caziim, guyyaa guddaa saniif ka'uu teenyaan yaadani. Alaa yazunnu, san yaadani, ulaa'ika, ormi sun, annahum, isaan, mabcuusuuna, kaafamoodha jechuun yaadani. Liyawmin caziim, guyyaa guddaadhaaf kaafamoodha jechuun yaadani. Liyawmin caziim, guyyaa guddaa saniif kaafamoodha jechuun yaadani. Yawma yaquumu nnaasu, guyyaa namni dhaabbatan, guyyaa namni qullaa dhaabbatu. الله أكبر، الله أكبر. Rabbi aalamtootaatiif guyyaa dhaabbatan san ni kaafamnaan seehanii. Alaa yazunnu san dhugoomsanii takkaan herreganii. Ulaa'ika ormii hirrisu san annahum isaan mabcuusuuna ni kaafamna jechuun seehanii hiya. Ilachitti suuraan jalqaba irratti ergaa tokko. Juulaa jalqabaati. Qilleensa yeroo duraa kan waa'ee magaalaa gatii waa'ee gati'ii haqa namaa jidduu addaan eegu jechuudha. Quraanni waa hunda ni dubbata akka ta'e amma dura waliin barannee jira. Har'a waa'ee gatii magaalaa yeroo akkamitti addaan makluuqa eega. Namni Rabbii fi isa jidduun nagaya tahee waan fedhe nyaatee, waan fedhe dalagee, waan fedhe irraa walitti qabatee jannataan seenaan hin yaadamu. Har'a haqa namaa akkatti namni walirraa bitee gurguru nu barsiisuuf deema. Akkamitti bitatta, akkamitti gurgurta? Waylun jechuun layni alagaa azaabaa jira, lilmuxaffifiina jechuun warreen safarrii hir'isaniif jee. Waylun jechuun khasaaraa jira, lilmuxaffifiina jechuun warreen hir'isanii khasaaraadhaa jirammoo jayyaa. Wayliin hiika lammaffaatti waylun jechuun lagaa azaabaatu jirammoo jee. Takka halaakaa jira, waywaa halaakamee jechuudha. Lilmuxaffifiina jechuun warreen hir'isaniif jee. Takka waylun jechuun khasaaraa jira, tirfiin qabu horiin san jechuudha. Lilmuxaffifiina warreen hir'isaniif ammoo jayyaa. Mee ummata akkam jennaan, alladhiina isaanawwan jee. Jaktaaluu jechuun yoggaa saffaratan jechuudha. Yoggaa namarraa saffaratan akka isaanii galfachuudhaaf yaa. Yookaanis nama gartee namarraa bitachuudhaaf jecha yogguu saffaratan jee. Alannaasi namarraa yogguu saffaratan jee, yastawfuuna jechuun warra guuttatan saniif laga azaabaatu jira. Warra yogguu namarraa saffaratan yastawfuuna jechuun guutuu barbaadan saniif laga azaabaa jirammoo jayyaa. Waan lafatti hafe hir'isuudhaaf, haqa namaa kan lafatti hafe hir'isuudhaaf jecha yastawfuuna irra buusi, irra buusi, irra buusi jechuun warra waan namaa hir'isan jee. وإذا كالوهم jechuun yoggaa ifiif namaa saffaran ammoo jayyaa. وإذا كالوا jechuun yogguu saffaran hum namaaf yogguu saffaran jee. Yogguu namaaf gurguran jechuun takkaa yogguu liqii namaa galchan ammoo jayyaa. Oo wazanuhum takkaa yoggaa namaaf mizaanan jechuun waan mizaana ta'u yoggaa mizaanan jee. Oo wazanuhum takkaa waan qiyaasa ta'u yogguu meetiraan qiyaasan ammoo jee, yukhsiruuna warreen hir'isaniif laga azaabaatu jira jee abboleeyso. Ummata gara lachuu jechuu, izaa kaaluuhum yogguu ifiif namaa saffarani waan namaa galchuudhaaf jechuudha. Takkaa liqii namaa kafaluudhaaf, takkaa namaa gurguruudhaaf yogguu ifii saffaranii jee. Oo wazanuun takkaa namaa yogguu huccuu takka qiyaasan jechuudha. Takkaa oo wazanuun yogguu waa takka namaa mizaanan jechuudha, waan mizaana ta'u jechuudha. Waan mizaana ta'u yukhsiruuna hir'isan saniif laga azaabaatu jirammoo jayyaa. Achi keessan nama daganii kan akkatti hir'isan hin beekne jechuudha. Meeshuma mazzante qofa waa xiqqo ta'uu beeka inni bitatu yaa obboleesso. Hangi tun kiiloo giraama takka yookaan kiiloo waan geessu takkaanus kiiloo waan geessu jechuma beeka jee abbaan bitatu. Akkatti hir'isu namtichuma saniif beeka, warra mola saniin hir'isuuf laga azaabaatu jira jee. Yookaanis kasaaraa jira, horiin sana abadan hin guddatu, bakkuma takkaa dachiinii taje. Alaa yazunnu jechuun sa namni san hin seehuuhi, takkaa namni san hin yaaduu jea. Ulaa'ika ormi sun annahum isaan mabuusuuna ni kaafamna jechuun yaadanii jee. Alaa yazunnu jechuun san yaaduu jechuudha, sammuun sa nama sanii yaadanii je. Ulaa'ika ormi sun annahum mabuusuuna kaafamuuf teenya jechuun yaadanii jee. Duniyaa tanaa fi horii kanaan adda ni baana jechuun yaadanii, eegas booda kaanee dhaabbachuu teenya jechuun yaadanii jee. Warra nama daganiif warra nama sossobaniif jechu, alaa yazunnu isaanii yaadanii kaanee fuula Rabbii dhaabbanna jechuu yaadanii jee. Liyawmin caziimin guyyaa guddaa saniif ni kaana jechuu yaadanii jee. Guyyaa guddaa guyyaan isa boodan jirre saniif kaanee dhaabbanna jechuun yaannee jea. Saalikul ayyaami jechuun guyyaan sun guyyaa guddaadha, guyyaa namni tokkollee keessa dhokachuu hin taane san. Yawma yaquumu nnaasu, guyyaa namni dhaabbatu san jea. Qullaa kashiifa kan kafana hin qabne, ka mizaan hin jirre, ka meetirri mataa isaarra uqo morma isaarra hin jirre jechuudha. Ka saffarri kiilootiis hin jirre, ka wanni namaaf saffaruus hin jirre san kee dhaabbata jechuun yaaduu jee. Yawma yaquumu nnaasu, guyyaa namni dhaabbatan san jee. Lirabbil aalamiin, rabbii aalamtootaatiif guyyaa dhaabbatan san kaanee dhaabbanna jechuun sodaatanii. Namni silaasan yaadu waan namaa waan saamu jechuudha, takka haqa namaa waan hir'isuu fuula rabbii akkasit dhaabbanna jechuu isaan hin se'anii takkaatti yaannee hijee abbuleessu. Ayaatuma hanga kanan jalqaba waa'ee gabaa fixe jira. Akkamitti ilmi namaa kasaaree dhumee jee dubbatee jira. Formulaa namni ittiin kasaaru. Nin milkaawe yoo jette fi nin kasaare yoo jette, bitii gurgura kee keessatti yoo isa bitu taate akkatti bittu eeggadhu, yoo nama gurguru taate akkatti gurgurtu eeggadhu je. Hogguu bittu, waan namaa hogguu bittu san namtichatti waywaachuun, jala deemtee tirfii goosisuun, irra keeysisuun, waan hafe san waan hirrifteef jecha alaaka jalaan baate. Arra hori namtichi ati irrifte eenyu? Abbaarraa bittu yookaan karraa bitachu jirtu san arraas irrifte ja'amta ati jechuudha. Yastawfuun guutuu ka barbaadan jalana ciyaanan jedhanii, hasbuna allahu wa ni'mal wakiil, shaa jala godhiwi galtee yoo saffarte cinaa baasaani ta'a. Irra buusi kaa, isinuu kam irra buusi, irra buusni, irra buusi, irra buusuu diddu harkaan fudhatee deema. Hin jiru akkasni nam tokko tokkotti hin jiru maata. Irra buus, irra buus, irra buus, irra buusin inumaa magaalaa taatee intaltinis waan irra buusi jechuu taa'uuf jecha waan irra buustu san irraa irre akkasiimi irra buusaan dinne harkaan fudhateetuma deemu. Tasaniitti gaafattan gaa, tasanii aalimatti gaafattan obboleessa. Tayyib, warra yogguu namarraa waa fudhatu takkaa namarraa waa bitatu guutuu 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 barbaadu. Warra yogguu isiif namaa gurguru takkaa namaa mizaanu takkaa namaa safaru yuksiruuna, irrisan. Meeshaa fuudhaniiti saanaa yookaan bakkatti naqan san bakkatti naqan hin naqan. Wallaahi namtichuma gurguruuf beeku. Bakkatti naqan hin naqan. Akkatti wanti san mazzanantu beeka. Moggaarra sii kaaya yoo fedhe. Yoo fedhe waan jalaa hiikan qaba gaa meeshaan. Meeshuma gurgurtu mizaanaan gurgurtu cufa baana. Meeshaa gurguramu hunda. Ammas meeshaa meetiraan qiyaasamu seentimeetira huccuu safaru. Kana cufa warri hir'isan laga jahannami gubatanii takkaa'u ni kasaaranii hanga dhadhawatan jechuu duniyaa kana. Kasaaraa jala rabbi nu haa baasu.